نكون سكب akka ajaa'ibatti an dhugaan isinitti hima booniyyee lafatti darbinattanii walumaa muummee darbitan yoo booniyyeen qabaanne yoo booniyyeen qabne yoo booniyyeen kunuunfanne yoo ishii tan akka bilchiqotti hin deemne mamma baan dhabne beekaa wallaahi odoo ishiin fajjiisattee nifuma ajjeesa an tan akkasitti namana jaalalte akka nama gootee nan jaalaa miti fayyadhaa bajanii haasan I don't know يا waan hin beekun qaba namni garuu hedduu takka bara amma ijoolleen tun jaartiin hun taatu tun maarree jedhanii akka duloodhaan bara namni biraa akka tabiraatti fuudhanaan jedhanii bara oggonaan ni gargaara akkamii waan kana akkam goona jedhan tabiraatti fuudhanaan jedhan akkamiin godharee nammaan ta'a. أنا جارتي سانين تو جارتي محمد بيانين تي ساني تركسيس جارتي ساني تو فين Wallaahi laaziin baqa naa taatee jirtu wallaahi waan jira qaama naafsi guddina janaaf qotaa isaaniiti. Odoo isin immoo baanuu jira akkamitti fudhattanii ajjeeftanii naabboon iyya fuudhee isin garsiisa. Dhaqaan isin timaati jabaadhu ishii numatti hin boojisini qabi qacam qodii qabi. Dhageesse? أوكي Dhalaan Oromoon faan afaan hin banina anaa isin hin jeenu booniyya biratti isin hin jee mee isin nama tokko akkatti janaajanaati asirraa hiqjaa akka godhu fidaa meessan nama tokko nama Oromoon nam meeqa Oromoon مليون جاتمي وانتي miliyoona 60 wayi mee faaxeen tana keessaa miliyoona 60 san keessaa miliyoona 50 faaxa dhaa'u dhiisa miliyoona 50 dhiira tokko mee akkasitti boochisaa fidaamee jaalala qabsiisan fidaame yeroo hunda shamarran keenyatu miidhaarra bu'a gama jaalalaatiin yeroo hedduu shamarran keenyatu bu'a. gumaa keessa isinii baaftee warrootni duulina hinaaffan akkana goone faaxe. ደግሞ አኒ ቶፍታን እኔ ማፍ yoo barbaadan shamarran faa yoo barbaadan tooftaan inni maaf ana Tooftaan nuti inni shamarran guutuun boodanuu boochifti boonii amma waan ati xuuxan tunu sii galee kee kun na shakkisiisu jira. kun na shakkisiisu jira. Amma natti dabartee amma jala naa baasuun hin boo wallaahi odoo waan feete ta'e odoo waan feete dabarfadhee jira bar fiqiriin tun ta duraati bar fiqiriin ta duraati bar fiqiriin akkati nama boochisu ta duraati boonii ishee yaa intarbii boroo jigoonaati ammaan tana namni akkati dhufee akkati waraabbatu akkati girjaa. wanni waraabbata nama takka hin jiran ammaati Yaadi. abbaa haadha manaa obboleessa kee bira jirta wanni takka hin jiru. Yaa. Ati qotaa Oromoo tanaatiif garuu wallaahi guyyaa tokkollee taatu dhaggeetuma hojjechiisa. Maa Yemen guyyaa tokko ani idimee zalaalamee waliin jiraadhe mataa isaanii guba jechuu sammuu isaanii kun akka ni jiraan dhukkuba eecha. argiti. Booniyee huccuu kana booniyee qamisa naa biti jecha booniyee bitaaf booniyee huccuu naa biti jecha booniyee bitaaf booniyee kofoo naa biti jaan booniyee bitaaf booniyee kaansii naa biti jaan booniyee bitaaf booniyee qabattoo naa biti jaan. Wanni kuni waan akkana ta'uuf jaalalaaf malee gabroomee miti beekte jaalalatu akkana isa godha malee gabrummaa yookaan gowwummaa miti. So true love ni beektaa? Afna I know nan beeka tu laafi amma tu laafi barreessa tu laaf jettee noo dhageessanis tu laaf. Love. Dhalaan teenya wallaahi sirraa kaase dhageesse sirraa kaaseen tu laaf. Qabadhaa kanas booniyee tokkuma jechi booniyee True love. tu laafi nooti. Kun akkana barreessa. Waa'ee mee barreessuu sanuu beeku baata. Barreessan. Amma nu waraabanii nu waraabaniiti. Akka isaan nu waraabne firaabeetii goonetti yuutuuba wajjin dalayina yuutuuba kiyyallee sitti kannaa Maanatti kennita yuutuubii kanke. roomaantikii waan jaarsa keetii wajji wanni jettanis achumarra galakkasaa ammoo baan sanirraayis waan achirraa argamus ittiin zanaa fataa jaa akka feetanitti dhageesse garuu immoo uummata Oromoo kan akkam goona beektaa? Nama tokko nama jaalaan tana dura qabamee beeku tokko barbaadutti jira beektaa wanni tana keessa abbootii qabeenyaa tana keessa tokko laaletiin tokko laaletiin mee uummata kee taasanillee kanatti aboo dalagaa dhudhaqee booniyye cinqii hin tolluufiyu
dhiisi qotaa amma dalagatu hin dandeessu ati. Wanni jettanaaf gaduutti hin jiru. Akkamitti sii galuu dide bakka dalagaa dhuftan sii galuu dide. Tuulaaf tanaa isin ta'ee maantali tuulaaf qabattan. Yaa rabbi oduma liiviin banuu an tiktaak nan dhiisaa sammuu tiyyatti bakka tiktaakiin kun na arsii jira jedhu liiviif itti bane dhaqee. Foloo godha amma namni dhibbi jiraan kun boniyyee foloo godha. Foloo godha yoo boniyyee foloo godhatan malee arguu hin dandeessan baru. Wallaa tikeeta feeti jaalfadii ni bittaa fi tikeeta. Wallaa tiketa feeti tikeeta. Tikeeta tokkicha feeti tikeetuma waan bira takka.